Kanaaf jechuudha kan torbee kana akkasitti nagataa turte. Itti tolaadha uumaa qabdaati. Seenuu simiti riyaa qabattu malee kan naan jedhu. Bareedaa kan argannaan immoo. Wayyaa isallee. Afuura sanarramu. Wayyaa. Ichiitii baastaati seenaa. Afuura kamii? Barnoota keetii irratti xiyyeeffadhu Yoonaan. Dhiirsa muka keessaa baase billiseen heerumtee ilmoo qabdii jechuudha gad. Sani ala waan biraas dabala. Waan kun waa lama waliif faallaa uumu. Halkan uumee guyyaa uumu. Ifa uumee dukkana uumu. Ji'a uumee aduu uumu. Dhiira uumee dubartii uumu. Jibbaaf jaalallee waliif faallaa uumu. Maal ati jaalala malee jibban beektu jibbii dhiis mucayyoo. Maal si gooti billiseen? Biliseedhaa oolta. Ana biraa babbareeda beekaa jira. Sitta agarsiisa ofeeti. Tokko tokkoon filee bareeda gurraatti magaala diimtuu. Yookaan garuu rakkoo funta manamummaa dhabuu akkasumas immoo abdii kutachuuf irree si saaxiluu danda'a. Mee yaadime olee nama amantii ofii keetti laatti. Nama jiru kootiif naaf ta'a jettee jireenya kee hundumaa dabarsiteetti laatti. Namni akka kanaa gaafa nis biraa dhibamu maaltu sitti dhaga'ama? Rakkina amma kanaa keessa teesseedha iccitii kee kanneen ormatti baastee machuu dandeessu natti. Kana irratti immoo dadaan koo gaafa duute abdii kutannaa guddaa tokko keessaan galee ture. Garuu amma Waaqayyoof haa galatu. Keetoon na bira jiraachuu isheetti abdii jiraachuu horadheen jira. Ammoo fi korrayyuu darbe keetoo qofan jiraachaa jira. Daadaamol handhuura magaalaa Adaamaa irratti simboo guutuun fedhii keessan hunda guutuuf kan dhaabbate yeroo keessan qusachuuf dadhabbiin mallee hambisuuf Daadaamol. Galma walga'iif walta'ii hammayyaawaa. Kutaalee ciisichaa dhuunfaa fi maatii. Reestooraantii, hoteelaa fi kaaffee, mana daabboo ammayyaa, tajaajila baankii. Buutikoota. Mana maxxansaa fi meeshaalee kennaa. Manneen suuraa fi kophee, dhannoowwan ispoortii, elektirooniksii fi isteeshinarii, koompiyuutaraa fi aksesarii, moobaayilotaa fi suphaa. Golawwan miidhaginaa, golgaa fi minxaafii, kosmootiksii, sa'aatii fi xiyyoo ijaa. Daadaamol yoo geessan bakkuma tokkotti bakka hunda geessan. Hoteela Qiddusti Mangashaa Daadaamol. Waa'ee milkaa'ina koon jabaa isiniin jedha. Ija ishee keessaa ifa gammachuutu burqaa. Gatii isheen baaste tilmaamuun ni ulfaata. Dukkana sodaachisaa gara burqaa ifaatti jijjiirtee lubbuu koo boqachiisti. Ho'i jaalalaa kaasuu ishee keessaa madda. Miidhagina ijoollummaa ishee daa'imummaa koof wareegdetti. Raafama onnee ishee keessatti jireenyaan qaba. Ituu isheen naaf jirtuu gadaanii hin argamu. Dabaltee akkanaaf jiraattuuf nan mo'adhaaf. Sababni isaas ani mucaa mo'attuuti. Gammachuu keenyatti kanneen gammadan haadholii keenyaaf kabajni haa ta'u. Sababni isaas isaan milkaa'inoota keenya. Baga guyyaa haadholii keenyaa geessan. Nuti hawaasa oomishu keessaa kan baane jijjiirama guddaafis kan onnanne. Kaleessara dhaabbannee egeree keenya kan aggaamne boruu keenya dhugoomsuudhaaf har'a tattaaffachuu irratti kan argamu. Fiixee milkaa'ina keenyaa ga'uudhaafis boqonnaa kan hin beekne. Jaalalaan walii yaannee waliin cimnee kan dhaabbanne qonnaan bulaa keenyaaf utubaa dinagdee ta'uudhaan daandii milkaa'ina irra deemnee kunoo jabaannee har'a geenye. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. All-like furniture Finfinnee jirra shaggar all-like furniture meeshaalee biiroo fi manaa bu'aawwan teeknooloojii jabanaa all-like furniture irraa manaaf bitannaan gammaddanii jiraachuu biirootti galfannaan gammaddanii hojjechuu hojii keessan milkeeffachuudha. All-like furniture sadarkaa isaaniif qulqullina umrii isaaniif jabina argaa ijaaf miidhagina yoo barbaaddan all-like furniture filattu.
akkuma maqaasaa isinis ni jaallattu. Finfinneetti CMC University Civil Service fuuldura Gurdishoolaa gamoo Itiyoo Seeraamikirra Piyaassaa Haaroon Taawur Boolee Bulbulaa marfata awutoobisii lakkoofsa 93 gamoo Qidduus Buzaayyoo jamoo warshaa Mastaawotii fuullee gamoo Asaayyoorra jirra. Meeshaalee feetan hunda gatii madaalawaan isinitti gurgurra. Yeroo dhiyoottis magaalota naannoleetti babal'achuuf qophoofneerra. Maamilummaa keenya cimsuuf immoo meeshaalee hundarratti persantii 20 hir'isneerra. Online Furniture. Hello. Hello. Akkam sifoo? Si jira nagaa kooti. Karaa jalqabdanii? Eeyyee keenya. Akkam siina? Jira miti innis? Firoon fayyaasaati. Yeroo gaarii dabarsina hidheen eega. Maalii kenna siinaan jira siinota jira? Namni ol jaallatu sillaas yeroo gaarii dabarsa. Eeyyee. Jedhi siin bashannanaa jirtu natti fakkaate. Jabaadhaa agar. Ayyee siin bilbila. Maasii fogo. Wanti hundumtuu xumuramee jira. Kutaan ciisichaa keessanis qabameera. Garuu aangoo ol fuutanitti iddoo garaagaraadha kan isin bultan. Tole. Takka boqodhaati baanee nyaata nyaanna. Ciisichaa bareedu. Yaa baay'ee bareedu. Anan xiqqoo shawaa natti ta'eef shaawariin seenu. Haa ta'u dhiqadhu meeshaa sittaanii dhiqadhu. Siinan maal godhaa jira ta'a? Ani inaafsisuuf jedheetu malee moo bilisee jaallatee ta'inna. Hin ta'u siinan kan koo qofa. Gonkumaan ta'u siinan kan koo qofa. Mee ilaalaan garuu kanaan irraa dhabdeef firaa irraa argattee maaludha? Yoo maallaqa ta'e malee. Ishiin garuu wal fakkeessu kan eessaa barte? Dura mala akkasii nama qabu miti. Yoon ta'in dhugaasaa itti mul'ata. Karoora koo yoo balleesse yoo xinnoo haa obsu. Xinnoo yoon obse wayyaa. Wal argina. Akka isheen nama obeessite yoon isheen bobeessite yoon isheen gubte. Jireenya namaa balleessanii akka barbaadanitti bashannanuun kun hin jiru.
Hello. Hello Bilo. Maal hojjechaa jirta? Siree makooraan ciisaadha Bilo. Atoo akkam? Ani shaaworii fudhadhee nama dadhabbiin natti salphateera. Atoo dadhabdee moo? Lakki Bilo ani homaan dadhabne. Kanaafuu nuti gadi baanee adeemnu meeluun faammaa boqotanii. Tole. Silaayyuu baay'ina jibbisiisaadha qofaa akkuma inni keessi Bilo. Dhufeera nee. Tole. Hin baanaa. Monet. Malta te bosu? Bu'aa jira. Maal kunatu si argumo? Malta. Oma yuntaan akkasumaan garaan na ammatteetti. Malta te garaan si ammatan talako. Harmina beektu an fira tokkollee hin qabu. Maatiis hin qabu. Hiriyoottan hin qabu. Waaqayyootu isiniin naa kennu dhaabatee maal akkan too yaaduun dhugaadha baay'ee natti ulfaata. Maarreen talako. Erga waaqayyo ana siif kenne siin immoo anaaf kenne kun nama gammachiisa malee maal isaan nama boosisa. Kunoo erga isin dhuftanii manni koo ho'ee natti tolee gammadee tan jira. Sanarratti immoo akkoo ta'u dhaabbara dheeraa kanneen hawwaa ture akkoo na taasiftaniittu. Kanaaf immoo maaltu si boosisa ree? Harmi as dhufuu kootiin isiniif siinaan gidduutti walitti bu'uusa guddaan akka uumame argaa jirtanii? Gonkuma wanta akkasiin jiru. Inni dhaawata suuta wanta sirraa inni suuta jedhee deebi'aati inni kun si yaaddessin. Natti hin fakkaatu. Awwa hundumaarraa mabdii guddadheen jiraarre. Ani kan hin jedhu wanta siin jedhe jira moo wanta hin beekne? Lubbuu gaarmee yeroo dhiyooti waan fuudhaatee jirti. Isaan hundi baganuu fayyadu malee waan cidha keenya uumaan nama dhibbisanii. Murtiin harmee yeroo tokko na eegaa. Akka? Amma irraa bidiraa eegaa. Waan baay'ee si jaallataniif qaba. Sanarratti immoo mucaa qafaa ta'uu kennu raafate. Haa ta'u. Ani siinaalii waliin yeroo ture keessatti baay'een siinaaniif amanamtu ture. Siinaaniin baay'een jaallachaa ture. Siinaan irratti nama tokkollee jaalladhee hin beeku. Siinaan guyyaa tokko waa hundumtuu galee fi dhiifama na gaafatee jireenya sirrii jiraanna jedheen abdiidhaan eegaa ture. Ammas maaltu ta'e reen talakoo? Anaaf siinaan gidduu akka namni seeni shakkii hin qabu ture. Garuu siinaan natti himu fayyadamaan utuu natti hime innis waan tokko baree waan tokko murteessa ture. Garuu natti himu yoom eeyyamamaa miti. Tole ani gaafadhu. Egaa akkas ta'e keessa dakkana keessas jedhee keenya walitti qabu. Baay'ee natti tolu. Sanarratti immoo meeshaa mana keessaa tokko bitannee irraa cidha keenyaaf yeroo gahaa qabu. Kanaaf atis maatii keessatti miti harmee naa gammadu. Tolettani. Amma tolfuun ibsa sana. Amma? Fakkaata. Amma taa'ee gaafa yaadu siinaan waan na jibbee sababa funaaniiti malee. Isin talakoo waan si dhibbisuun qabu kun tokkoyyuu annan gaafadhaan. Tokko lama jedhee waanuma nakkas ta'uufi natti himuu qaba. Dur yeroonni moonee sana gootee kana gootee naan jedhu amanaan ture. Ammas immoo hin amanuu galgala dhufu waliin lamaan keessan teessisee isin gaafadha. Tole mbooyin garbittii koo. Maal abbaasa? Ani haati kee jira miti?
Oli. Dafiitii dhugiitii deemuu qabna. Maal xiqqoon taphattu mooni? Lakki deemuu sunurra jira. Dafiitii dhugi. Tole ka arga jarjarte. Isa kana keetoniif naaf kenniif. Baay'ee galatoom. Ati keetuutti garaan Eenyu jabaatu. akka ta'e muutti naa himee. Ati keetuutti garaan jabaatu jechuudha miti. Akkamitti? Maarakkatti malee yeroo darbe yuunnati yeroo baadiyyaa jiru bitteef hagaa irratti duukaa deemaa jira bara. Dhugaamu? Isa dhugaa? Waaw. Maaloo akkas taana yeroo hundan bitaaf dhugaa rabbi. Shimtaa jaalattu malee nan bitaaf yan. Lakki ta'uun qabu. Kana bartee immoo yeroo hundumaa fidinaan jirti. Maal rakkoo qaba? Daa'ima miti hin bitamaafi. Ta'uun qabu. Kopheen ishee baay'ee tokko bareeda. Akka jaalattu abdiin qabu. Anis nan abdadha. Baay'ee jaallatti jedhee nan eegaan. Dhugaa dubbachuudhaaf yeroo baadiyyaatti gara magaalaa dhufe. Qarshii geejjiba konkolaataa kan naaf kennan harmee kee jiru. Baay'een isaan galateeffadhaati. Lubbuu isaanii waaqayyo naaf adeemsisu. Dhugaadha. Dheengadda bilbileefin ture harmee kooti. Dhugaa moo? Eeni akka wal agarre yennaanitti immoo akkamitti akka gammadde sitti himuu danda'u dhugaa rabbi. Oli harmeen kee qofaa miti. Harmee gaarii qabda. Anaafis harmee gaarii turan. Eeyyan dhugaadha. Baay'ee si jaallatti harmeen koo. Yeroo bilbiltuuf nagaa koo sirrii godheetitti naaf adaraa kee. Kan irraanfanne. Tole tansiima. Galatoo immoo kennaa keetuuf kenniteef. Homaa miti. Yeroo hundaayyuu keetoniif nan bitaafi. Wanta isheen barbaaddu atimti natti himi. Galatoo mi dhugaa. Hayyee. Dhugi kaan deemna. Tole. Bilu. Gaa'iloo obboleessa keetii akkam nama naafsisatu fakkaata. Eeyyee akkamitti gammadu akka isa ta'an nuti argite. Nuufis waaqayyoo si gaa'ela akkasii nuuf kenne. Amiin. Meeluun nama akkam gaarii sitti fakkaatti. Dhugaa ani obboleettii makoo natti fakkaatti. Firoonis baay'ee carra qabeessadha ishee fuudhusaatti. Bilu ati baay'ee nama gaarii waan taateefidha kan akkasii taasiftu. Galatoomi. Hawaa miti. Dhugi. Tole.
Akkam jaallatte? Baay'ee. Baay'ee namatti tola. Baay'ee. Bakka gaariidha. Dhugaa kee. Agarsee miti muuni. Bira deddeebi'ee akka arbaatu waliin nyaachuu kanan barbaade. Nyaanni bareedan akkanaa kun akkasii jalan dabarre jedhee. Dhugaa keeti. Gargaarsa keetiin asitti argama. Afeerraa keetiif baay'een si galateeffadha galatoon. Sana irratti immoo baay'ee natti toleera. Baay'een gammade. Yeroo hundaa akkaatti gammadee jiraattu kana nani barbaadu. Galatoon. Tole. Dhugi. Tole akkamri manni sitti hin qorrine? Maal natti qorra jetteeti? Keetoo fi harmee waan jiraniif waan tokko irratti qorraan jiru. Akkam jirtu? Maanni isinii bashannanuuf moo rafuuf dhuftanii? Lakki firootu rafnaan anis isaan madhee wajjin xiqqooshe. Anis akkuma ruumii koo seeneen biloo baay'ee waan ani yaadeef misbaanee bashannanaa wallee. Oh, kanaafiyyuu boqotanii ooltanii jechuudha. Ani nuuni maqotan gaa. Dhugaa'u? Isa dhugaa? Akkas taanaan bareeda. Eegaa. Ati akkamii manaa jirti moo? Lakki ani irra singiliidha. Maal? Akkamittis teessan? Jechuun ati bareeda waan taateef yeroo kanatti singiliidha jechuun kun cubbuu miti? Cubbuu jettee. Anis cubbuu akkanatti hin taane jedheen nama yoo onnee koo keessatti jaaladhee taane. Beektaa namni sun akkana ni jaaladhu hin beeku. Anis immoo itti himuun hin dandeenye. Maaliif? Biyyoon itti mee nama sana dhabuu hin danda'a kan jedhu tokkoon gadi yaade. Maaliif akkasitti yaadde? Isheen si jaallachuu dandeessi ta'a? Moo akka ati jaallattu isheen hin beektu? Eeyyen. Isheen hin beektu. Garuu immoo keessuma kootti jaalladhee yeroo koo eeggachuu na wayya. Isaan filadhe. Obboleessi koo jaalalaan tuqameera jechuudha? Kisi. Mee dhugi. Guyyaa irraa dhugaa dubbachuuf maatii kanatti makamuuf gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Qaama maatii kanaa ta'uun kabaja guddaa. Kanaaf iyyuu waanan qopheeffadhee dhufeetu jira. Biloon akkanatti heerumtuuf ture. Wow! Baay'ee namatti tola. Ani nama Meelaalaa maqaan jirri waan inni irra kaa'e natti fakkaata. Jechuun koo badii waan qabdu natti hin fakkaatu. Sina. Atama biliseena caalaa jaallatta? Meelu. Ati seenaa koo duriiti. Biloon immoo jaalallee koo har'aati. Akkuma si dagadhe taatis na dagadhu. Badii mataa kootiin nama jaalladhu dhaba. Malaweellee malachuu